Ashamaan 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 ashamaan. Waalii tokko sirra. Abmeelii fi seenaa kaas. Alii fi gadeera. Adii wadhaan gale. Ashamaan ashamaan ashamaan. Dafa seenaame. Ajandaa irraa kanarraa isinii dubbanna jechaadha. Mee waa'ee mushurroota yookaan waa'ee suurota argaa jirtan kanarraa isinii dubbanna. Mee galaa. Hinaaftonni galaame. Yaani warruma hinaaftuuf seene mee ajandaa kana adii gala jedhee kanuma kanaan dhufe. Gaafa shamarran arsiif warqiidhaa fuudhaa akkas isiniin jennu isin dhugaa isinitti hin fakkaatu waan ta'eef gaafa ammoo namni tokkotti dammaramee fuudhe qinaatiin isin keessa guuta waan ta'eef irraa dhugaa jirtu takka isinii dubbannamee seenaa waa'ee ijoollee kanaa jechaadha. Irratti illee sheer naa godha. Gaafa nu duraan jechuudha handuruma isinii dhaame amma durallee isiniif himeen ture. Amma dura maal jedhee ture? Yoo shamara kuulloo hin ta'in shamara kuulloo warra bilxiginnaa kana hin fuudhin malee shamara Harargee, shamara Arsii, shamara Walloo, shamara Jimmaa, shamara Maarroo hundumaayyuu fuudhaa jennee dura lafa isinii kennu osoo ijoolleen kun waliin fuune jechaadha. Isinarraa ajandaa gootanii adda kana waa'ee sila ajandaa ta'uu ajandaan goone har'a ajandaa kanarraa akkasittiin ardii balleessitanii ardii gad qabaa gannu dhiisaa achi nu deebisaa as nu deebisaa jechuun jirtan. Mee seenaa xiqqoo irraa isinii dubbanna. Inni galee shamarran arsii maaliif qaaloftii yeroo isiniin jennu isiniif hin galu. Shamarri arsiitu maaf qaaloftee maaf akka daabaa taatii yeroo jennu waa malee hin jennu jechaadha. Isinii gala. Mee kanaafuu irraa isinii dubbannaa mee seenaa mee sheerii godhame. Warri galtan sheer godhaa namni 20 ho'i. Hinaaftuu fi miqqaanyattiin jechuudha. Hinaaftuun tun bakkuma mara guutte jechaadha bara hinaaftuun jechuudha. Ilma Oromoo ta'ee bakka fedhe yoo ta'e intala takka yoo jaallatee fuudhe maal rakkoo qaba bakka fedhe diqaalaan ta'in malee Tigreen ta'in malee warra Amaara fuudhee warra Naftanyaa fuudhee warra maal jettan kanaafuu harka dhuftanii halkanii guyyaa jala caccabaa jirtanii mucaa sabboonaa intala Arsii intala Sikkoo Mandoo fuudheef har'a ajandaa gootanii viidiyoo bara Haayila Sillaasee viidiyoo isaa kaa'ee bara Haayila Sillaasee yookaan mucattii kanaan waliin barree eessaa fuutanii hundaa fuutanii miqqanyaaf yookaan hinaaffaaf jecha har'a poostii gootanii ajandaa gootanii kana uumtanii waan haasoftan dhabdanii miti. Guyyaa tokko namni beektu yeroo waan haasa'u dhabee ganduma keessa deemee waa fuffunaanee jechaadha. Lukkuu faatee adurree faatee jechaadha. Saree faatee akkasitti ajandaa wayii uummata jechaadha. Kanaaf waan akkasii waan dalaydan waan dhabdaniif har'a kanaan dhuftan. Ana mallee irra deebi'ee wanti isinii dhaamu. Shamara Harargee fuudha anaa isiniin jedhe keessaafuu dhiirri Arsiidhaa shamara Harargee fuudha. Dhuguma maaliif jedha? Shamarri Harargee shamara Arsii shamara yoo fuutan dhugaa rabbii dubbachuuf jechuudha. Silaa har'a Abiyyi moo Maarriyyoon jettan kun jechuudha akkana biyyatti hin taphatu. Maaliif kaa? Silaa osoo shamarra amma laal osoo baay'inaan dura jechuudha. Arsiileen Arsii fuudhaa, Harargeelleen Harargee fuudhaa, Jimmallee Jimma fuudhaa. Oromoon takka kalaasama. Oromoon takka waan ta'eef adda addummaa qabdi jechuu kiyyaaf osoo hin taane osoo akka Abiyyi kana jechuudha. Odoo dhiirri Arsiidhaa kan Harargee ka fuudhee Harargee Arsii keessa ka baay'attuuti. Osoo dhiirri Jimmaa Harargee fuudhee Harargee keessa shamarran Jimmaa baay'attuuti. Abiyyi hadha biyyan balleessu akka kanatti jechaadha. Namichi Miniliki namtichi Naftanyaa kun Qaallitti Amaaraa fuudhee hadha Oromoo akkanatti ittiin taphatu isiniin jedhe. Garuu shamara Harargee fuudhaati dhalchaa itti yaake goota isinii dhalti. Sanyii akka Jaarraa Abbaa Gadaa kana isinii dhalti. Sanyii akka Elemoo Qilxuu isinii dhalti. Shamaruma kuulloota nan fuudhinaa malee shamara taan fuudha. Shamara Harargee fuudha. Shamara Arsii fuudha. Shamara Maarroo. Boleeyyan kiyyaa nama sanaaf illee dhufne ajandaa waa'ee suuraa ijoollee kanaaf hin dhufe duraan durtee jechaadha. Ijoolleen kunniin lamaan baga wal jaallatanii baga wal fuudhanii mucaan mucaan jechuudha ilma Jaarraa Abbaa Gadaati.
sanyii jaarraa abbaa gadaati sanyii jawaa ennoo bakar waareeti baga fuudhee jenna mucattiin ammoo intala sikkoo mandooti intala sanyii waaqoo guutuuti intala nadhiiga intala sanyii nadhiiga madaati kanaafuu sabboontuu fuudhee maaltu isin hinaafsisee har'a akka kanattiin arsiin maarroo taatee arargeen maarroo taatee akkas taatee maarriyyoo taatee jinnii kanaan ol deebitee asiin gabbuutee asiin ol deebitee maaltu kana hundaan isin ga'e ammoo shamara arsii yeroo fuutan laalladhaa fuudha shamarri arsiidhaa daaba yoo akka daabaati qabatan malee isin harkaa baati isinii galee fuudhaan duratti sheer godhame ijoollee irraa isinii dubbachuuf dhufeeti sheeriin garaa isin nyaatte daddabarsaa mee mucaa san bira fa'achi cinaa dabarsaa kadiir bira naa geessaa mee sheer godhaa chaarjariin qabdu jawaalle kanaaf jechaadha nama dhuguma isinii dubbachuuf jechuudha isinii dubbachuuf ijoolleen baga wal fuutee hinaaftuun jechuudha hinaaftuun shamara arsii fuutee maarroo taatee jettee arargee keessaa itti hinaaftee mucaa ijoolleen arargee keessaa mucaa irratti duultan hinaaffa akkana isin godha malee waan mucattiin si bareeddeef waan mucayyoon tala arsiisi koomandoo mucayyii bareedduu faayamte tana waan taateef itti hinaafte malee mucaa waa balleessee yookaan dura waa ijaazaa buufatee waliin rafee waan akkasiitiif miti obboleessoo hinaaftuudhaaniif amma warra hinaaftuu saniif dhaamaara jechuudha inni kun ammoo warri tarii dhiirri jechaadha arsiidha kan mucattii akkasitti argettee rumtee maarroo taate maal jettanii jechaadha akkanatti ajandaa godhatan ammoo sunillee gara latiyyuu hinaaffa akkana isin godha malee yoo oromummaaf yaaddan sabboontuu fuudheera kalaat dhume wanni biraa maal koolloo sirraan fuunee mucattiin koolloo miti yookaan sanyii abiyyii kanaa miti yookaan sanyii mililikii miti yookaan sanyii nafxanyaatii miti oromoo qulqulluu sabboontuu arsii qulqulluudha qulqulluu waa takka makaa hin qabdu mucaa mucattii akkana fuudhe mucattiilleen ka itti heerumte mucaa qulqulluu sanyii jaarraa abbaa gadaa qulqulluu katakkaa sanyii abiyyii mililikii kana hin himan katakkaa sanyii warra zinnaashii kana hin himan qulqulluu fuudhee maaltu isin naafsisi silaa gammachuu harka gayyaatanii yeroo kanatti harka dhooftanii jettanii jechaadha silaa ooy sabboonaaf sabboontuu wal fuudhe oromoo qulqulluu wal fuudhe walitti illee dhalchan akka biyyi kana diqaalaan nu keessatti haftee nu rakkiftu jettanii har'a silaa gammachuu yaatani malee akkamittiin akkasii akkamitti astaghfirullah abboo waan akkana rabbillee isinirraa jibba yaa obboleessoo wallaa rabbillee isinirraa jibba maaliif amma jechaadha ummata sassabboonaan akkana laallatee yoo walitti yeroo yoo walirraa fuudhe arsiin jimmarraa afoo yoo fuudhe jimma arsiirraa yoo fuudhe harargeen jimmarraa yoo fuudhe ani harargeerraa yoo fuudhe jimmarraa yoo fuudhe yoo jechuun kiyya kuulloo akkam fuun ammoo asumaan akkas jedhe jettanii deemtanii dhattanii kuullootti illim jettanii ta duraatu nu rakkifteerti ta duraatu nu rakkifteeti qaalaan kun zinnaashiin achi teette ta zinnaash duraayyuu zinnaashuu achi nu rakkisaa jirti tani diqaalaan eenyu kun kan maar jettan kun diqaalaa warri diqaalaa kana maqaa isaas hin beeku warri kunniin nu rakkisaa jira warra akkanaa kana hin fuudhinaa malee deemi arargee keessa dhaqii fuudh deem jimma keessa dhaqii qulqulluu sanyii gabba torbaatiin lakka irraa fuudh maafi mushkila isinii gala malee jimmaan keessa dhayxee garuu kuulloo fuutee nutti hin galtee akka abiyyi kana yoo kan nu rakkiftu taate siillee dhumatte jechaadha kanaafuu nama sanyiin isi amucatti abba torbatti yoo lakka itti anumti mataan kiyya isinii lakkaa yoo mucaallee lakka'uu baadha anumti qofti isinii lakkaa jechaadha qulqullina ta'uu isii yaakiin natsaa ta'uu jechaarraa kanaafuu an baga wal fuudhanii jettanii harka dha'uu qabdan malee hinaaffaan akka macuraan isin hin kukkunne bakka hinaaffaan of gubdan san bakka hinaaf kan of gubdanii akkasi gubattanii feesbuuk kanarratti koomintii naa ta'u maarriyyoo naa ta'u akkana gubattan sana deemaati hidhamtoota siyaasaa kan qabsootota mana hidhaa keessa rakkataa jiran warra qilinxoo duude saniif iyyaa malee warra sabboonuun akkanaa kan warra wal fuudheef ajandaa taatanii hinaaftanii miqqanyatanii akkanan dalagina dhaamsaa jechuudha kun amma isinii galee dhaamsa inni lammaffaan ammoo nama tokko jechuudha gaafa wal jaalate miqqanyaa nama san wajjaan baasuuf jettanii deemtanii suuraa ay baaftanii garana bilbiltanii maal jettanii mallaqa kafaltanii ifaajjan hinaaffaadha bar amma suuraan maan isin argame sun nama sana kaardii guuttanii rasiixa guuttanii naa barbaadime namni kun mucattii arsii jaallate namni kun mucattii harargee jaallate namni kun mucattii jimmaa jaallate jettanii uf gubdanii hinaaffaan bar
xiqqoo hamilee mana masanii dhoofna jettanii bar ifaajaa ooltanii tahabdanii maal jettanii akkasi suuraa san argattan. Suuraa san argattanii booddee poostii gootan jechaadha. Laali maaliif hamilee nama saniitu hin ettanii. Mee maaltu hamileen haganuma hunda mee maaltu miqqanyummaa haganaa isin keessa yaana abuu shaklakum. Maaltu isin miqqanyeesse mee akka kanatti. Odumaa jennu ammoo namni shamara arsii argatte jaannata galteerta. Dhugaa siima jechaadha. Warri hinaaftuudhaan warri hinaaftuun shamara arsii argannaan jaannata jala sanillee seenuu baattu ka gubbaa kanaa seenteerta miqqanya. Kanaafuu itti dammaramaati sanyii qulqulluu laalaa walitti wal fuudha. Wallaahi wal fuudha. Keessaafuu shamara Harargee fuudha. Yoo akka Oromoon tun jechuudha. Amma yoo shamara Harargee fuutee itti dhalchite wanti itti dhalchite sun namuma sanyima akka jaarraa abbaa gadaa kana sii ba'a. Amma kuulloo keessa dhayxee gaafa kuulloo fuutee kuulloo tokko dhalchite kanuma Abiyyi fakkaatu kanuma Bililee fakkaatu kan asii ba'a. Waan akkasii irraa of eegaa. Jimmallee taate, Arsiillee taate, Harargeellee taate bakka feete ta'i. Sanyima kuullootiif sanyii Abiyyi kanarraa of eegaa malee sanyii biraarraa fuudha. Jimmaa qulqulluu fuudha. Jimmaa Harargee fuudha. Harargee qulqulluu fuudha. Arsii qulqulluu fuudha. Walloo qulqulluu fuudha. Kamuu qulqulluu taanaan hin dhiisini fuudha. Gabbarri wala samii miti lafaa miti samiidha. Maal rakkoo qaba dalaydee kafalta waan ta'eef. Arsii yoo fuute amma fakkeenyaaf amma gowwaan tokko maal jedhanii beektanii shamarran arsii gaafa fuune gabbarri isaa gaaliidha fuunee hin dandeenyu maarro jettan. Maal rakkoo qaba shamarran arsii akkas akka keessan sanii wanti dalaguun beektu waan ta'eef guyyaa 3-4 isinii deebisti. Guyyaa 3-4 ittiin baadiyyaa kun halkasiin fadhattee asiin eessa biyya feete deemtee dalaydee torbaan takkasii deebifti akkanumaan bar gabbarri jetta. Gabbarri rakkoon qabu. Gabbarri fuudha. Mee ati bilaashatti nama akkana dahaba fakkaatu kan shamarran arsii akkana jiru kana bilaasha fuudhaa hojjettu simaafuu qaanyiin ta'u obboleessu. Isinumaafuu qaanyiin ta'u mee shamarran arsii akkana babbareedu tana bilaashuma harka dhiqadhee fuudhee nyaadhaa hojjettu fatakka jaayizuma kana harkuma qofa dhiqadheetumaan ol deebee nyaadhaa hojjettu siifuu qaanyiidha. Hin ta'u akkasitti hin ta'u. Sinii galee hin jiru. Arsii waan akkasii bira wadatte waan akkasii argachuu hin dandeessan. Sinii galaara. Kanaaf hinaaftuudhaan mucaa itti hinaaftanii ittiin halkanii guyyaa mucaa irra dhorgatan irraa gadi bu'aa isin hin jenne Arsii taatanii Harargee taatanii maal taatanii rakkoon qabu warri hinaaftuun irraa bu'aa mucaan sabboonaadha mucaan sanyii warra jaarraa abbaa gadaati warra bakar waareeti haa fuudhu sanyii qulqulluudha hundee isaallee yoo qoratte qulqulluudha kuullummaan qabu qaalaan keessa hin jirtu zarii Abiyyiin himatu wanni takka hin jiru wanni si rakkisu hin jiru jechaadha. Mucattiinis akkas takka zariin Abiyyi walitti hin deebitu garuma feeteen bitaanillee deemi mirgaanillee deemi asii gadiinillee asii oliinillee Abiyyi walitti hin deebitu zarii mucattiidha mucattiin Arsiidha. Mucaaleen akkasuma Abiyyi kanaan walitti hin deebu. Wallahi dhuguma. Namuma sanyii Abiyyi kanaan walitti hin deebin ila hin bareeddatanii miisin shamarri gariin hin bareeddatanii bineensallee haa fakkaatu namuma Abiyyi walitti hin deebine yoo jiraatte fuudha. ما في مشكلة فودا الرجال سني ما أبي تيف سني ملكي سني كله أنتين أني دوتي يبقى إلى ورما زري أبي كان هجلد الدمي أنا زري أبيتشوتي أنا أبيتشو ما الرجل كان أرجتني ورا بيبلس ورا أورمو بلس إتا ورا أورمو سلا زبانة كانت تجتر برا كان قابس يعني يرو كانت جتور يعني برا كان كيس سلا برا أمني قدتي الدنيا قدتي برا أورمو لين قدتو كانتي waan kuulloo fi sanyii Abiyyi fi maarroo jettanii jala deemtan kana duubannu deebise jechaadha. Kanaaf wama sanyii Abiyyi kanan ta'in fuudhaa rakkoon qabu. Walaa bareedduu taate, walaa fokkattuu taate, walaa kasii taate, walaa sanyii kuulloo qofarraa of eegi malee fuudhaa achi booddee. Anaa isiniin jedhee fuudha. Hin sodaatinaa fuudha. Ammoo fuuna jettanii deemtaniituma jaartii fuuna jettanii warri Facebook yookaan warra social media warri biyya alaa kun ijaan qabda waan ta'eef dhayxaniituma ta abbichuu koo jetteetumaan Facebook kanarraa akkanattiin harma harguftu kana yoo fuute booda nu rakkifta obboleessoo rakkanneerra qalaa xinqiin amma dura darbee nu rakkiseera amma achi ammoo rakkachuu hin barbaannu itti rakkachuus hin barbaannu.
لا لما تقوان جدني بيتني دقاد بتشوف أنا شمرن دقاد بتشوف أن أصودا شمرن جمع أصودا دتشي تنا أن شمرن جمع ينفورين عن جنة أن كلهم فورينا يري كلهم فورينا كله جتون كلهم تنبرا جمع ميت ياما كله جنة جمع إن كلهم جمع ولد تفدينا كلهم جمع ولد تفهم قبضو إيش بانا والله يلا خلاص الرام باب كنافو جولي ijoollee babbareedduu kana jechuudha eebbisaa malee zim jettanii naafan garaa keessan isin guute akkanumaan jecha akka nama jibbeetitti nama arrabsinaa mucaa irraallee gadi bu'a mucattii irraallee gadi bu'a obboleessallee irraa gadi bu'a mee maal inni isin godhe nama tokko fakkeenyaan obboleettii namni tokko jaallatee sanyiin qulqulluun sanyiin zarii abiyyi ni manni tokko dhufee jechaadha obboleettii naa kiyyoo naan jedheen kennaaf abbaa fedhe haa ta'u abbaa fedhe haa ta'u kennaaf zariin isaa abiyyi manatti ni matin malee abbaan fedhe bakka fedhe dhufee obboleettii tana naa kennaan jedhe mucaan akkasuma kalaas abdii mee maal ta'e mucaan sabboonaadha itti dhufee obboleettii jaaladheera naa kenn jedheen fudhadhuu jedheen kalaas intalli duraa kan nyaabaati moo arsii kennuu qaba laazima jimma argeen kennu jechuu qaba mee maal ta'e mucaa irra doltan mee mucaan maal ta'e irra doltan tayyib kanaafuu mucaallee irraallee gadi bu'aati ijoollee eebbisa walaa waranii ijoolleen amma bareedaan kun yoo akkanatti ijoolleen babbareedduu mucattii bareedduu tana fuudhee jechaadatti dhalche mucama bareeda akka Jawaar Muhammad dhalcha bakka wanni biraan jiru kanuma akka Jawaar Muhammad kana dhalchee lafa gadi isinii buuse boru biyya keessaniif isinii mormata yoo amma immoo zarii abbichuuti jedhee himatee ati amma fuutee galteeni mucaa tokkotti dhalchite boruma gadi ba'ee bililee fakkaata takkatti sandaaboo fakkaata akkam gootan waliin rakkattanii jechaadha isinillee rakkisee nullee rakkisa kanaaf kanarra kanumarraa of eegaa malee mucaa irraa gadi bu'a Kadir irraallee gadi bu'a abdii irraallee gadi bu'a mucattii irraallee gadi bu'a du'aayii godhaafi kalaas du'aayii qofa wanni isin barbaachisu malee hinaaffaan garaa keessan isin gubee koomentii tokko kadha laalee barna gubee liifi kana asirratti viidiyoo kana isin waraabe daariktii dhufade qoy isin galee irraa gadi bu'a mee akkasin nama arrabsuun sun maali hinaaffaa yoo ta'e malee an waan achi jala argi jechaadha yoo akkasitti hinaaffaan kun garaa isin gubuu baat rabbi isinillee hafuudha warra hinaaftanii gubattan san yoo oromoo qulqulluu taatanii sanyii abbichuu ta'uu baattan koottaa isinii kennina rakkoon qabu dhiirri argeellee yoo jiraattanii jechaadha shamara arsii kana jaalattanii fuudhuu dadhabdan koottaa isinii kennina rakkoon qabu sanyiin te sanyii abbichuu mililikii kanan ta'in malee rakkoon qabu qulqulluu taanaan isiniif kennamaa wanti takka hin jiru wanni isinii naafsisu takka hin jiru warra mataa qulfiitiin baanaa bar warra koomentii kana kun waan taane kana barreessu kanaaf sanyiin tee qulqulluu taanaan Harargee keessaa taate Jimma keessaa taate Walloo bakka kutaa Oromoo kutaa 11 keessa yoo dhufte ammoo ati dhuftee mucattii tana arsii keessaa jaaladhe jettee si qorannee yoo abbaan kee galamaatitti zariin xiyya abbichuu mililikii fi Gondar Hayila Sillaasee maarroo kana keessa gallaan morma sirraa cita sii kennu miti si morma sirraa cita isinii galee morma keetu sirraa cita kana ta'uu baannaan zarii tee gallakkaatee zariin tiyya zarii jaarraa abbaa gadaatii zarii elemoo qilxuutii zarii nadhii gammadaatii zarii jarrii waaqoo guutii zarii taaddee birruutii zarii akkanaatii zarii ustaaz raayyaa abbaa mancaati jettee dhufteennaan warqii sii kennina obboleessoo namaa miti jechaan akka arsiititti fakkeenyaaf an ilma arsiiti jechaan warqii namaa miti yoo feete warqii yookiin daabooliin sii kennina sii galee kanaafuu zim jettanii dhuftanii tuma warri qinaatiin isin qabe nama narrabsina ijoollee du'aayii godhaafi rabbi waliin haa bulchuu rabbiin ilma isinirraa baasu ilma akka sanyii akka Jawaar Muhammad isaa godhu nama akka jaarraa abbaa gadaa nama qabsaa akkana kana rabbi isinirraa haa baasu jedhanii du'aayii namaa godhan malee zim jettanii akkuma keessan kana dhuftanii akkamittiin argee arsii fuudha arsii maalii taatee maal kan champerchi yaa maariif akkanaan ta'u obboleessoo ta'uun qabu kun seera shari'aatitti illee ta'u namni tokko eessa abbaa fedhe yoo ta'e wal jaalannaa walii taanaan kennuudha galaas malee garuu shari'aa keessatti illee kuulloon fuudhinaa jechuun akka quraana warra sheekotaatitti osoo hin taane jechuudha akka quraanaan qara'eetitti akka quraana abdiin kun qara'eetitti kuulloo fuudha ka jedhu amma quraana kiyya keessa hin jiru an quraana biraa jedhaan jiru amma quraana kiyya jechaadha quraanaan ofii baase kana keessatti
qur'aana kiyya keessatti qur'aan kulloo fi sanyii abiyyi fuudhaa ka jedhu hin jiru hin qaraane amma fakkeenyaaf ani hin qaraane hin jiru hin agarrillee haga qaraisan keessatti hin agarre kan achi booda qulqulluu taanaan seera shari'aatitti wal dammaramaa wal fuudhaan shari'aa keessatti jechuudha biyya feete taate biyya kana taate biyya kan taate rakkoon qabu isinii galee kanaafuu jechaadha ijoollee amma ganuma isin bashannansiifna waan ta'eefuu kanaaf irraa gadi bu'aati ijoollee irraa gadi bu'aati mucaa obboleetti irraa obboleessa irraallee obboleessa mucattii irraas gadi bu'a mucaa mucattii jaallatee irraallee gadi bu'a gadi bu'aati hinaaftuun bakka macuraa keessana jechaadha hinaaffaa shamara arsii fuudhee fi hirriba dhabdee akkana halkanii guyyaa garasii garana galabbatamaa bultu kirooriksii unii rafi rakkoon qabu yoo kuulloo taate yoo nama biraa taate ammoo bishaan tallaajaa keessa yoo qabaatti fuudhi dhugi rafi bakka wanni isin gubuun jiru kaa bakka dubbiin jirtu kanumaati mee maaltu ijoolletti isin hinaafsisee jechaadha arraba keessa wanti isin galchu hin jiru kanaafuu hinaaffaa akkasiisan dhiisaati arsii yoomillee taanaan qaaliidha akka daabaatitti akka qaldiitti argachuu hin dandeessanii akkuma fuula isaanii kana jechuudha gatiin isaaniillee qaaliidha gatiin isaaniillee qaaliidha isin amma rakkoo keessan isiniif himu amma rakkoon keessan jechuudha ijoolleen amma bakka biraa jechuudha amma kanaafuu jechuudha ijoolleen bakka biraa amma hinaaftuun jechuudha shamara arsii kana jaalattee beektan janaajjantee fa'aa janaajjananii shamarran arsii amma rakkoo keessan amma dhiira bakka biraa jechuudha amma dhiira akka fakkeenyaaf dhiirri kuulloo kun fa'aa yoo jiraatan jechuudha amma dhiirri kuulloo kana fa'aa amma shamarran arsii maal gooti janaajjantee dalagaan geeffattee bilookii gooti inni amma garas amma dhiirri tokko dhiirri sanyii abiyyi kun jechuudha amma shamara arsii kana inni janaajjana amma ni janaajjana jechuudha laaxoolii janaajjana jechuudha galgala amma dalagaallee haa ta'u dalagaa qabaa ta'u dhabee haa ta'u hin ciisan janaajjana yeroo janaajjane amma janaajjane ciisee janaajjana jedha amma shamaran arsii jechuudha amma fakkeenya sanyii abiyyi kanneen dalagaan dalagatte amma distii kanaan dhiqattee maal jettee kirooriksii kanaan hammaama fiddee achiin as deebistee kushiinaa kana geessitee maxbakii kana fiddee gorfaa maadaamii mara fiddee eega geeffatte maal gooti bilook kunoo inni akkasittiin halkan guutuu booyaa boola ima gorora jechuudha akkasi kanaafuu jechuudha ijoollee ammoo kana isinii dhaabna dhaamsi biraa yoo jiraate ta'ee hinaaftuun ijoolletti hinaaftan jechaadha irraa gadi bu'aa shamaran arsii jechuun akkana shamaran ijoollee sikkoo mandoo jechuun ijoollee akkanaati babbareeddan akkanaati fuudha sanyiin teessan qulqulluu yoo taate sanyiin teessa sanyii abiyyi zinnaash kaasa'uu gabra doordis gabra goorgis maarra warri jettanii mattan kana sanyiin teessan ta'a akkasii sana ta'uu baannaan jechuudha itti dammarama rakkoon qabu arsitti dammarama harargetti dammarama wal fuudha keessaafuu jechuudha wal fuudha keessaafuu ijoolleen arsii fi harargee wal fuudhuu qabdan maaliif taanaan amma ijoolleen amma arsii baalee haa ta'u maal haa ta'u tokkuma mee ijoollee arsii baalee si komandoo kun tokkuma warri akkanaa kun jechuudha keessaafuu harargee fuudha dhugaa isin hin jedhan dhiirri arsiidha harargee fuudhi dhiirri harargee ammoo fuudhi arsii maaliif amma keessan amma fakkeenyaaf arsii harargee jechuun yaani walitti illee daangaanis tokko wal keessaa walitti wantiidha wajjaan illee fageenyaan qabdanii miilaan illee makiinaan illee gaariin illee xiyyaaraan illee xiyyaarri amma fakkeenyaaf xiyyaarri arsii keessaa harargeen naqaa harargee keessaa arsiin naqaa baaleen naqaa waan akkasii sanan naqaa amma fakkeenya xiyyaarri harargee keessaa jimma dhaqu hin jiru hin baafne ka abiyyi hin beeku amma xiyyaarri ka gondar irraa finfinnee dhufu jira malee amma harargee seenu hin jiru kanaafuu jennaaniin walitti dammaramaa harargeen fuudha arsii bakka argitanii fuudha rakkoon qabu hin sodaatinaa fuudhaati ammoo shamarri harargeedha shamarri arsiidha ijoollee harargeetiif hin dhaama jechaadha viidiyoo kana gara booddeellee ta'u sheer godha yoo dabarsa shamarri harargee jechaadha shamarri arsiidha isin
kanaafuu jechaadha amma dhiirri harargeedha shamarran arsii yoo fuutan aadaa shamara arsii sanaa isinii hima jechaadha dhiirri harargeedhaan dhageeffadhaa os keessa raatan dhiirri harargee shamara arsii yoo fuute shamara arsiidhaa yoo fuute shamara arsii yoo fuute jaaladhu cal'ifteetuma naaf fakkeenyaaf amma harargee keessa jima baay'ataa jima makee nyaataa bultee yoo rafte shamarri arsii sin jaalattu shamara arsii amma fakkeenyaaf amma dhiira harargeetiidha jechaadha amma mucaan kunillee yookaan argu ta'e kadirillee yookaan argu amma shamara harargee fuutanii jimaan naannoo keessaniin jira jechuun wanta isin jimaa keessan nyaatanii yoo raftan shamarri sibiilaa shamarri arsiidha sibiilaa kutti jechuudha isinii galee yoo ofii nyaatte shamara arsii at fakkeenyaaf jima amma harargeen jechaadha jimaa qamaatan amma odoma jimaa qamaatanii yoo jaartii teessan dagattanii jaalallee keessan jima godhattan shamarri arsii sibiilaan teettu maal godhuu qabdaa yeroo muraasa qofa jimaa qamaa'uu qabda achi boota jaalala kee hunda caatii yookiin jimaa irraa kaastee gara jaartii teeta arsii tafuute sanii deebuu qabda malee aan fakkeenyaaf shamarri harargeedhaa rakkoon qabu jimaa qamaa'uu ni beekanii ati isin qamaataa isin qamaatii isin lachuu rakkoon qabu raftan amma arsii futee gaafa galtee jimaa qamaa'uun beektu buna dhuguu shaayii dhuguu bakka wanta akkanaa kana malee jimaan hin jiru hin qamaatu sii galee kanaafuu ati callifteetuma jaalalleeti jimaa gootee yoo dhukkee marraa kaasaa bultee jimaa ta'e dhukkee isaarraa bulte ganama yeroo lafaa kaatu shamarri hin jirtu kottees jala kanaafuu isinii dhaabna waan ta'e waan akkasii irraa fayyadanii waan kanaan alaati wanni si bira arsiin takkasi qabannaan si biraan deemtu si jaalannaan illee sin jibbitu yoo ati waan akkasii san irraa fayyadachaadha amma maaliif amma mucaan kunniin lamaan amma mucaan kun amma kadiira harargeedha mucattiin arsiidha kanaaf siidhaamaa jira jechaadha kadiiriif dhaamaa raasanii galee amma kana isma qofaaf odoon taane tarii shamarran arsiidhaa warri fuutan kanaafuu jechuudha dhiirri arsii ammoo shamara harargee yoo fuute jaalala akka ajaa'ibaati kennitaaf sirri kennitaaf jechuudha maaliif amma dhiirri arsiidhaa shamara harargee gaafa fuute jimaan hin jiru silaafuu nu bira jimaan hin jiru bakkuma jimaa san yeroo tokko kaarootiin hin jira kaarootii makana ciccirtee fi jechuudha kaaroti muuzii fi burtukaana cirtee fi afoo keetta jechaadha sii gala kanuma bittaaf jechaadha yeroo baate bakka jimaan dhayitu bakka hin dagatte jechaadha achi booda hin dagatti isiilleen jaalala gara kee qofa deebiftee jimaan irraanfatamee maaliin hin jiru jaalala dhugaa wajjin jiraatan jechuudha kanaafuu haala kana yoo waliin hin jiraatin yoo calliftee jima matee jaalallee godhattee ati halkanii guyyaa jima matee qamaa ooltee galgalallee qamaa bultee si biraa lixxii jechuudha sii galee dhiira harargeetiidha amaara jechaadha amma dhiira harargee ka arsii fuudhe ka ijoollee shamara arsii fuudhe kanarraa isinii dhaabna jechaadha bakka kanatti uf eeggattet shamarri arsii si waliin duuti jaalalli siif qamtu hattaa qiyaamaallee sirraan baddu takka sirraan luxubattu jechuudha sirraa baduu hin dandeessu kanaaf haala kanaa wal jaaladhaatii wal fuudhaa dhaamsi ammallee irra deebi'ee dhaamadhu jechaadha kutaa 11 wal fuudhaa shamarra dhiirri jechaadha wal fuudhaa rakkoon qabu harargeen jimmaan illee fuudhi qulqulluu fuudhi arsii fuudhi walloo fuudhi wallagga fuudhi shawaa fuudhi wanni irraa isin eeggadhu waatu jira sanyii mililiksan qofa ofirraa eegaa sanyii abbichuu san qofa ofirraa eegaa sanyii abbichuu fuunaan bakka zariin tee badde zariin tee kalaas akkuma bililee kana kunoo warra afaan tirfii warra bakka taa'uun kaanee dudulloota kana sanyiin tee guutuun kana taati kanaafuu jechuudha dhaamsa keessa kunneen irra ijoollee kana waliif dabarsaatii booddeellee ta'u waliif ergaa kanaa jennaan mucaa du'aa godhaa fi mucaadha ijoollee wal jaallatanii wal fuudhanii hinaaftuun ammoo ittiin hinaafinaati baga wal fuudhanii sinii gammannee jirra gaa'ila gaarii kan ilmaaf intala ka horteen keessan sanyiin keessan hundi keessan jimmaan ittiin dabalini la jimma oromoodha bar jimma warra raayyaa abbaa mancaafaa hin beeytaniimi an jimmaan ittiin dabalini osoo hin taane kuulloo ittiin dabalina ani kuulloo jimmattiin hin beeku ofeetiin attaartaa ofeetiin dhiifta rakkoo keetii dantaa keetii ani kuulloo fi abbichuu oromoo ittiin hin beeku kanaafuu yeroo kamiyyuu taanaan anaa diinni kiyya kuulloma kanaa fi warra zarii abbichuu kana jechaadha malee an jimmaa miti jimmaan qulqulluudha oromoo sabboontota keessa jira shamarran isaaniillee babbareeddu jira jechuudha isin amma jimmaan bare takkatti sandaabotii fi jaartii afaan bal'oo san eenyu maqaan isii jaartii san maqaan isii eenyu meenaa barreessaa jaartii guddoo takka
jaartii lippistikii dibattee hin beekne takka maqaan isii naa himaamee ijoollee. En abbo jaartii guddoo takka jirti la gara kuweetii moo eessa kanarti jaartii afaan kan akka afaan harree diidoo bal'atu takka eenyu jaartii san maqaan isii maali abbaleessatu on harkaa badee yaage jaartiin sun amma kuulloodha sanyii abbichuuti jechaadha sanyii abbichuuti sanyii san maqaan isii waan ta'e hin beeku mee jaartii san maqaan isii hima jaartii guddoo gara kuweetii teetu takka jaartii afaan amaariffaa malee afaan oromootu haasa'uu hin beekne takka jechuudha. Xiqqoo xiqqoo afaan oromoo beektu jaartii ila kun afaan bal'attu takka jechuudha jara kana malee jechuudha warri kun warri akka fakkeenyaaf amma jimma keessa bililee jira tamiree jira maaliree jira shamarran qaqqaaliin ni jirti babbareeduun jimmaan keessa jechuudha kanu beenu kanneen malee warra kuulloo gurguddaa sanniin warra dulloonni sunni warra azaabaati malee warra ontaareeti kanaafuu haganuma sinii dhaabna ijoolleen akkaan tiraadha.